Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ooltan hordoftoota kiyyaa, nagaa fi fayyaanaaf qabdanii? Arras viidiyoo ajaa'ibaatiin isinii deebi'ee, viidiyoo haalan bareedduudha. Maali Miftaahaan fidee dhufe irraa nama warrootii yani kolleejii yuunivarsiitii baratan mikiyaaja narraa xalabanii jira, tamaarii jechuudha. Makeup khafiifa natural fakkaatu naan jaanii, akkasumatti warrootii dalagaa yani guyyuu ganama deemee dalaguu jechuu, warra dalagaa deemu fa mikiyaaja khafiifa overan fakkaanne garuu qaanyii fuulaa keenya nu dhossuu jedhanii karaa keessatiinis akkasumatti Instagram irratti na gaafatanii jechuu. Amma warri yeroon مثلا adurra bahe takkaa'uu wanni funniisni takkaa'uu fuulli kiyya maaliga maadiyaatiif kana qabaa, saniifuu kana kanan dhossuu barbaadaa kaja'o, miftaaxni isaa viidiyoo tanarratti jechuudha. Akkasumatti warri makeup over osoo hin ta'in khafiifa kanis godhatuu danda'u, qaraatiif ta'u takkaa ka mana barnootatiif ta'u, khafiifa ka haalan hin beeksisne barbaada kaja'o, viidiyoon isaanii, viidiyoon tun isaaniif miftaaxaa jechuudha. Hayyee, mikiyaajni kiyya kana bareedaadha. Khafiifaa natural fakkaataa, isin hundinuu akka maaligaa foundationa keessanitti beekaadha. Yani foundationa full taqxiya, full cover qabu takkaa'u, taqxiyaa guddaa takkaa'u dhossaa guddaa isinii qabus qaanyiilee teessanii isinii dhossaa jechuu. Akkasumatti warrootiin finniisa fuularraa hin qabne, akkasuma maadiyaatii fuularraa hin qabne, akkasumatti yani waan dhossuu barbaadan hin qabne, fuulli isaanii bareedaadha. Murattibaata takkaa'u kireemaata fuula jiisu qofaan bahuu ni danda'an, nyaara qofa tolchatanii hidhii jiisanii jechuudha. Yani lipstickii kana kanas hin barbaachisu. Bas mikiyaaja basiixa, mikiyaaja salphaa haa itti dalaguu tahuu, akkasumatti mana barnootaa itti dhaquu tahuu jennaaniin mikiyaaja kanaa mataa kiyya keessa dhufee jechuudha. Keessafuu warra biyya arabaa jiru takkaa warra khaliiji jiru. Makeupii haalan salphaa kana godhachuu barbaaddanii viidiyoo tana haga xumuratti nu wajji turaadha. Hayyee, haa eegallu. Yeroo duraa fuula kiyyaa, viidiyoo kana irratti fuula kiyyaa bishaaniin hin dhiqadhaan jee galata. Bishaan qofaan osoo hin ta'in dirqama saabunaa fuulatiin fuula akka gaarii dhiquu qabnaa. Fuula yoo dhiinee fuulli keenya nadiifa yoo ta'e makeupii bareedaa nu baasaa jechuu. Saniifuu fuula keenya saabunaa fayyadamnuun akka keenya qopheessinee mikiyaaja fi san booda looshina fuulaa fuula itti jiisu fayyadamnaa jechuu. Looshina hin qabnes yoo primera qabaattan, yoo aduu keessa deemtanis akkasumas sunblock fayyadamtanii. Hayyee, an amma primeran fayyadamaa, looshina fuulaa fayyadameetiin jira, fuulli xuuxee jira jechuudha. Yallaa. Primerri faayidaan isaa mikiyaajni keenya akka osoo hin badne yeroo dheertuu nu turu godha, ammas nadaaraa takkaa'u ifa nu kennaa jechuu. Saniifuu primerri kanaaf fayyada. Booda powderan godhadha. Powdera ergan dibadhe boodan nyaara kiyyan tolchaa yoo. Kana boodan loonii faatiha kanan fudhadhaa jechuudha. Furshaa damjii kanaaniin. Concealera faatihaaniin nyaara jala tolchaa. Akkuma arkitanitti eyelinera osoo hin tahin eyeshadowdhaan godhe. Eyeshadow gurraachan xiqqoo akka eyelineratti xiqqoo ija kiyya akka wanni jiruuf bal'isuuf itti godhe. Yoo feetan kuula xarafatti godhuu ni dandeessanii, yoo feetanis hin barbaachisu. Natural akka fakkaatuuf waa takka yoo godhuu. Ooltan maratamaa jechuudha. San boodan ija keessa waan barbaadan fayyadamtanii, kuulli gurraachi ija xiqqeessaa jechuudha. Yeroo hunda kuula kalaraa ifaa yoo fayyadamtee xiqqoo ija kee sii guddisaa, takkaa'uu sii wayyeessa. Garuu yoo kuula gurraacha ija keessatti dibattee, ija kee sii xiqqeessa, masaahaa isaa xiqqeessaa jechuudha. Takkaa'uu bal'ina ijaa xiqqeessa. Saniifuu kalara barbaaddan fayyadamuu dandeessanii. Ka ija guddaa qabu gurraachis fayyadamuu ni danda'a. Ka ija xixiqqoo akka kiyyaa qabu kalara faatihaa takkaa'uu kalara ifaa yoo fayyadame maratamaa jechuudha. Ani ammaaf kalara kanan fayyadamaa jechuudha. Hafiifattiin itti godhaa. Yoo hin barbaannes waa takka keessa, ija keessa waa takka godhuu baattanis bareedaadha. Yaani hafiifatti takkuma itti dibaa jechuudha. Khalaas. Waan biraa godhuu hin barbaadu jala. Kana akkatti deebi'eetiin powderaan wasaka gubbaa kan itti bubbu'e irraa haqaa. Khalaas. San boodan waan takka hin fayyadamu. Hatta funyaan kiyyallee hin dhaabu. Maaliif? Natural akka ta'uun fedhan jenne. Yoo feetan hafiifatti dhaabuu ni dandeessanii. San boodan rooja caadii, normal roojan fayyadama. Khalaas. Maaligaa blusheran fayyadama, blushera boqootiyyaaf jechuudha. Hidhiitiin haddada. Kanarratti rooja hafiifa kanaan kannaa fi takkaa'u lipstick jechuudha. Yani overaa miti, yani natural hawwiyyaatii jechuudha. Hayyee, kana boodan boqotii blushera xiqqoo itti godhe. Laa, funyaan kiyya dhaabuun fedhaa kaja'u yoo jiraate, xiqqoo highlightera asitti xiqqoo xiqqeesse. Maaliif? Aduu keessa guyyaa deemtaa miti, bilicliceen kun hedduu bareedaadha miti jechuudha. Hayyee, funyaan takka powdera maxfiidhan guyyaa waan ta'eef, qaraatiin ganamaa waan taateef, takkaa'uu dalagaan, takkaa'uu yuunivarsiitiin faa, powder eyeshadow biliclicii hin qabne funyaan kee dhaabuu dandeessaa jechuudha. Matalan faatiha kana fideetiin asitti akkana godhaa. Deebi'eetiin bunnii kana fidee, bunnii khafiifa takka, bunniin kun overaa, bunnii khafiifa fideetiin akkatti asirraan akka fayyadamaa jechuudha. Amma akkattis dhaabuun hin danda'a. Fa biliclicirraaniin fagaadha. Maaliif? Guyyaa waan ta'eefi akkatti funyaan dhaabe. San boodan khafiifatti akka haalan hin beeksisnettiin powdera irra deebisa jechuudha. Mikiyaajni yoonoo dalagaaf ta'u, takkaa'u ijoollee kolleeja takka yuunivarsiitii barattuuf ta'u, khafiifatti kana fakkaata. Ka barbaades foundationa dhiisee Fair and Lovely takkaa'u sunblock qofa fayyadamee ija isaa jala concealeraan, warra halalaata, warra ija isaa jala gurraachi jiru, halalaata sooda jedhaniin, asitti concealeraan balleessee haala kanaan fayyadamuu ni danda'a. Mascara irraanfadhe, obsa, mascaraan godhadha. Hayyee, mikiyaajni kiyya dalagaa takkaa hojiidha kana fakkaata. Takkaa'u qaraatii mana qaraatiitiif ta'u. Akkasumatti warri foundationa hin barbaanne muraxiba qofa takkaa sunblock qofaan fayyadamuu ni danda'a mikiyaajuma kanaa jechuu. Hayyee, mikiyaajni kiyya irraa kana fakkaata. Yoo isinitti tole like, share, subscribe godhuu hin dagatina. Akkasumatti yaada keessan commentii irratti naa barreessaa. Makeupiin irraa kana fakkaata. Hayyee, nagayaan naa tura, nageetti.